من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. سورة سجدة، سورة سجدات بكم سوراني. ألف لام ميم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنة قرانا ألف لام ميم جتون حرفي يخي قبي سدين تنوان اتفده رب ما بيخا. تنزيل الكتاب يجون بوفا من سي كتابا يا كتاب نقوم كان بوفا مه لا ريب فيه جتون كشكين إذا غير تنجر ريالته من رب العالمين. ربي عالم توتا رابوفا مجتشودا لا ريب فيه جملة حالقون جتشودا لا ريب فيه ما من كيس خيزة تنجر ريالتين من رب العالمين جتشون ربي عالم توتا رابوفا من قرآن نقويا. نبي محمد برايتي متي جبريل الرئيسي متي أكثم ما في شياطين سنفين جودا أم يقولون أميتنا معنا بليت جودا استفهامني يقي غافين كيس جراچو وجين أم يقولون جچون جاني متي جيم ربين افتراو جچون نبي محمد قرآن خنا برا أمته جاني متي جي متي نخجبني جچو ديما قرآن شكما ننجرو ربي برا بوفمي بل والحق من ربك يجون بل قرآن نكون كيتان جانسني متي يا ربي خبراته ونبو فمي في تارجيتي كبا لتنذر جچون كدنين توفي لتنذر جچون كصداچفتوفي قوما جچون امتوتا ما اتاهم ثانيتين دفين من نذير جچون دنينان هاروني جچودا دنين ومتمانوتين دفنه جچودون تاين ergamtoonni adda dhaabbatee jira jechuudha yeroo saniif. Naam, shari'aan ammoo ni jirti. Hambaan shari'aa Nabiyyallaa Ibrahim Qureeshii keessa hambaan shari'aa Nabiyyallaa Ismaa'il ni jirti. Yeruma isaanii sanuu namni waan jiru itti himu dhugaa jirtu himu ni jira jan. Warri ka waraqaadhaa kun hundi ka wangeela fuudhee afaan Arabiitti jijjiiree uummataa himuu jira. Saniifuu shari'aan gaafuma dhabamtee hin qabdu ni jirti jechuudha. Garuu immoo ergamaan ergamuun alaa fatrati min ar-rusuli cinnanna ergamtoota irratti ergame jechuudha Nabi Muhammad. Ergamtoonni gaafa sana adda cittee jirti turaniiru. Min nadhiirin jechuun dinniinaa min qablika siin dura la'allahum yahtaduun akka isaan qaceelaniif gara haqaatti. Wanni ergamaan quraana kanaan ergameef ummannummaan haa qaceelu jechuudha. Ka fedhe haa fudhatee ka fedhe haa didullee تارجيتين إساساني جتشودا. الله ربنا الذي خلق السماوات والأرض إسا سمي تربني في دجي أومه وما بينهما وانجدو إسا لماني تسك أومه في 6 أيام جتشون قياجا خيسة قومه وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر جربين. آية برا خيسة وجين تينيا أكما لفو إجاتي جي إنما أو كن جنة ونسون دفتيتما تاتي maaliif guyyaa jaatti fudhate duuba irra jennaan kun immaa hikmaadhaaf jechuudha. Hikmaa kana suuta oofeef qaba. Ilma namaa kana akka hin jarjarre barsiisuu fi hojii hojjetan keessatti jarjarri hin barbaachisu jechuu barsiisuuf jan. Fi 6 ayyaamin ayyee guyyaa jaatti qawume rabbiini summa stawaa jechuun eeganaa olii tahe alal arshi jechuun arshii isaa guddoo san irratti ol tahe istiwaa yaliiqu bijalaalii jechuudha. Ol tahina isaan malu ol tahe jechuudha. Saniifuu irra taa'een jennu dhaabbateen jennu garam garagalee kana ka gaafatu mubtadi'aadha bakka. Saniifuu nuti arshii irra taa'eet hin jenne arshii irratti ol tahe jennu. Istiwaa yaliiqu bijalaalii ol tahina isaan malu ol tahina ka keenyaa kanaa miti ka makhluuqaatiin waliin laaluu hin qabnu jechuudha. Summa stawaa immoo istoolaan fassaruun isin barbaachisummaatiif. Kuni wooma rabbiin ifii hime eega inni kana jee ifime sifa inni ifiin hime kuma inni hime sanit dabarsina nuti himma. Al-istiwaa'u ma'luumun ol ta'uun rabbii beekamaadha. Wal kayfu majhuulun janu lamaonni salaftoonni wal kayfu jechuun akkaataan ammootti inni ol ta'e sun majhuulun wallaalama. Wassu'aalu anhu bid'atun akkaataa sanirraa gaafatuunis bid'aadha bakka. Jari saabotaatu waan akkanaa gaafatee hin jiru gaafachuu hin qabnu. Akkuma dhuftetti dabarsuu qabna ayata sifaa jechuudha. Akkuma isiin dhuftetti itti amanna. Yoo fuula je'ees yoo harka je'ees yoo ol ta'ina rabbii dubbates ol ta'ina isaan malu. Rabbiin ni dallane ji'uus ni gammade ji'uus akkuma inni je'e dabarsuu qabna malee jechuudha. Saniifuu nuti waan kana keessa harka kaayachuu hin qabnu. Makhluuqaa wajjin walin laaluun kuni waan biraati jechuudha. Mujassimaa nu gooti. Keessachi deemuu hin qabnu jechuudha. Akkuma isin jirtu dabarsina. Maalakum jechuun isiniif hin taane min duunii rabbii gaditti min waliyyiin tiisaa fi je walaa shafiicin jechuun akkasuma manguddoo ka isinii seenuus hin jiru. Kazaaba duraa isin tiisuun qabdan walaa shafiicin jechuun akkasuma manguddoo yookiin maganfataan qabdayya yoo rabbummaan isinii ta'e malee afalaa tatadhakkaruunaan afisa isin hin gorfamtanii je rabbi malee waan biraa takka illee hin qabdanii isaa wajjin waan biraa gabbaruu tana maa hin dhiifne gorsi bareedaan nuti isinitti himnu qummaa isin hin taane jemma saniifuu rabbiin samii fi dachii uume jennemma waan jidduu isaan lamaanii isumaa uumee jenne kun imma dandeetti rabbiin nu garsiisa arshii irratti ol ta'e jennemmaas wani takkallee makluuqa isaarraa rabbii ol hin jirtu uumaa kuni qulqullina isaa nu garsiisa. Naam akkasuma maasis tiisaa fi walaa shafiicni magantaa seene yookiin manguddummaa seene azaaba duraa kanama baasu inumaa hin jiru rabbii gaditti jayya. Dhuga man dha alladhii yashfa'u indahu illaa biidni kanummaa manguddummaa seenu sunu hayyama rabbiitiin malee tokko ka seenu hin jiru. Sunummaan ummaasis kan seenuu danda'u illaa liman irtadaa nama rabbiin duraan jecha isaa irraa jaalate addunyaa irratti irraa jaalate qofaafi malee nama biraa tokkolleef seenuu hin danda'an. Kaafiraaf manguddummaa seenee ka jannata naqu inuma hin jirre fedhu haadha abbaa isaa ta'a fedhu obboleeyyan isaa ta'a jechuudha. Tatanaa ka irra if keessa rabbuma ta'uu qabaa jechuu jira rabbiin yudabbirul amra jechuuni rabbiin amrii isaa mureeti geeysa. Yudabbiru afalaa tatafakkaruun jechu tatazakkaruunaan afisa isin hin gorfamtanii je ee gorsa bareedaa nutti himimma rabbiin saniifuu dandeettii rabbii tana hoggaa isin himne maa gorfamuu dhabdan maaliif rabbi gabbaruu dhabdan waan biraa isaa wajji maa gabbartan jechuu deema. Naam summaan asiituun tartiiba kennitiihi. Naam summaan tartiiba kenniti summa stawaa alal arshii dhamma kasimi arshii irratti ol ba'e jechuun kun imma maal nu garsiisu jira dhiiroo tartiiba maali dachii fi samii uumee waan jidduu isaan lamaanii uume suuraa baqaraa keessatti immoo summa stawaa ila samaa'i fasawwaahunna sabaa samaawaatiin je kasimi sun amma dura dachii uumeeti eegana samii uumee jechuu nuu kennama kun imma immoo dachii fi samiidhaa fi waan jidduu isaan lamaaniitis uumeeti eegana arshii irratti ol ta'e jechuu kennaa. Summa tartiiba irraa wanni haqa hin jirtu bakkuma isiin jirtu dhiifna amma nuti. Yudabbirul amra jechuun rabbiin amrii isaa mureeti geeysa. Fedhinnaa isaa tana mina samaa'i jechuun samiirraa ilal ardi jechuun gara dachiidhaatti geeysa jimma. Kasimi amrii rabbiin waan barana hojjetamu leeylatul qadri keeysa jechuudha. Baajata baajata hoggaadha. Taate hoggaa kana keeysa taatu malaayikotatti kenneeti samiirraa gara dachiitti gadi geeysa. Summa yaaruju ilayhi jechuun amriin sun eegana gara isaati ol kora. Yoom summa yaaruju jechuun eeganaa ni kora. Ilayhi jechuun gara rabbiitti ol ba'a amriin isaa suyya. Fi yawmin jechuun guyyaa keeysatti kaana jechuun kan ta'e miqdaaru qixxeen guyyaa sanii alfa sanatiin jechuun waggaa 1000 kan ta'e mimmaa ta'udduuna waan isin irra lakkooftan kanarraa je. Guyyaa har'a addunyaa irratti isin lakkooftan kanaan waggaa waliin laalle waggaa 1000 wajji wal qixaa guyyaan sun gaafni amriin kun gara rabbiitti ol ba'u guyyaa qiyaamaati jechuuf deemnamma. Kasimire summa yaaruju ilayhi eeganaa gara rabbiitti ol baha. Fi yawmin guyyaa keessatti ol baha. Eenyu qaba'u sun malaayika jee warri fassaru jira. Garuu immoo wanni asi dura dubbatame amriidha. Amrii inni dachi gabbuuse tanaatiitu booda gara isaa ol kora guyyaa qiyaamaa. Wanni hundinuu gara rabbii dachaati jechuu bara. Guyyaan sun guyyaa kami duuba fi yawmin guyyaa keessatti kaana kan ta'e miqdaaru qixxeen dheerina isaa alfa sanati waggaa 1000 mimmaa ta'uddu waan isin amma lakkooftanirraa je. Lakkoofsa isin addunyaa keessa lakkooftanirraa waggaa 1000 wajji guyyaan sun wal qixaa. Suuratul Ma'aarij keessatti maal je? Fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatiin je. Waggaa 50,000 je. Guyyaan qiyaamaa waggaa 50,000 jechuu kan dheere sun. Kun immoo asitti waggaa 1000 je. Meeqamitti walitti araarsina dhiiroo. Bakka tana keessatti mufassirtoonni waan baay'ee dubbatan. Gariin maal je? Fi yawmin kaana miqdaaruhu 1000 sanatiniin guyyuma qiyaamaa kanaatiitu guyyaa hedduudhaa jedhan. Guyyaan tokko immoo san keessa waggaa 1000 wajji wal qixa. Guyyaan biraa immoo ka waggaa 50,000 wajjiin wal qixaatis jira. Fi yawmin kaana miqdaaruu jennaan yoo mawxina qiyaamaa saniitiitu dirree qiyaamaa san bakki dhaabbatan bakka 50 jechuudha. Edhuga bakka 50 bakka takkaas waggaa 1000 dhaabbatanii waliigalatti meeqa taati waggaa 50,000. Saniifuu 50,000 kuma kana if keessa fudhata. Ta mawxina tokko yookiin ta bootaa takkaa qofa dubbatee jedhaniin. Gariin ammoo maal je'eeni isummaan tunuu guyyaa qiyaamaatii miti addunyaa irratti je. Dachii tanarraa hanqa sidratul muntahaatti waggaa 50,000 namatti fixaa. Kana keessa immoo Jibriil akkasuma maatii malaayikaan bira guyyuma tokkotti amna fagoo tana fixuu danda'anii. Duuba 50,000 eega fixe fi yawmin kaana miqdaaru 1000 sanatin eeysaa jedhe. Wanni kun waggaa 1000 nama fixi jee hoo ol bahuu fi gad deebi'uun asii fi samii tana jidduu oloon amata 500 beekamaadha. Gadoonis waggaa 500 waliin meeqa 1000 jechuudha. Ka kuma dubbate kun dachii tana asii ol baanee samii dhaynee samii asii gad deebi'uu baana. Lafa distaansiin isiidhaan kan takka fixxu malaayikoonni dandeettii rabbiitiin akkasuma maatiin Nabi Muhammadii alayhi salaatu wassalaami halkuma tokkotti dhaqee deebi'e jechuudha. Gariin akkana jeeni. Abdallah ibn Abbaas ammoo waan kana gaafatamnaan bakka an guyyaa 2 jechuu irraa naa gale malee guyyaan tokko waggaa 1000 wajji wal qixa, guyyaan kun ammoo waggaa 50,000 wajji wal qixa je. An guyyaa ta'e naan galle guyyaa 2 ka rabbiin dubbatu jiru guyyaa ta'e danaan baane deemnarraa jee irraa dhaabbate janinni. Saniifuu ulamaa'onni dhugaa waliif fayyisanii akka isaan waliif fayyisan sanitti fudhannee deemuu dandeenya. Kana jechuun yookiin gariin maal jemmaas akkaatuma kaafirtoonni itti qixaaxamu kanaatiitu wal addaa je. Bakka takkatti waggaa 1000 qixaaxamaniiti achirraa ammaasii gara qixaaxa biraatti waggaa tiksaman qixaaxa waggaa 50,000 itti siquu danda'an jechuudha. Yookiin yoo akkuma namaatiin deemte jechuudha. Ka guyyaan sun waggaa 1000 irraa dhumu jira. Kan dubbiin irra dheerattee waggaa 50,000 itti geessus jira. Akka namaatiin wal dhabuu dandeesse jechuudha. Ati ma fakkeenyaaf haajaa ta'e takka guyyaa tokko tan ati fixattu namni tokko torbaan tokkotti fixuu dandeessi. Kaan ammoo ji'a guutuutti fixuu dandeessi. Saniifuu guyyummaan qiyaamaa kunuu jechuudha. Akka namaatiin dheerinni isaa wal dhabuu danda'a jechuudha. Yoo maal jaaniini fi yawmin kaana miqdaaru 1000 sanatiniin guyyaadha qixxeen isaa waggaa 1000 ta'e jechuun guyyaan qiyaamaa 1000 haa jennu je. 50,000 dhaquun hoo duuba. Humni tokkoon exactly isaa 50,000 dhaquun ammoo kaafirtootatti cinqii yeroo saniitti jabaatu keessa jechuu dirree qiyaamaa san keessatti akka waggaa 50,000 itti fakkaata. Akkuma Abdallah Abbaasii irraa galleeran jiruure waan jarri jaanii isaa inuma jennuuni nuti barataa waan taaneef jecha waan isaan jaan walii qabanneetuma beekuu qabna. Zaalika jechuun inni waan kana hojjetu kuni aalimul ghaybi jechuun isa waan namarraa fagootiis beeku. Washaadati jechuun ka waan nama biraatiis beeku je. Ka isarraa fagaatu hin jirtu mooyi munaasabaa namaatiin jechuudha. Zaalika rabbiin kun aalimul ghaybi jechuun waan namarraa fagootiis ni beeka. Washaadati jechuun waan nama biraatiis ni beeka. Al-Aziizur Rahiim jechuun inni jabaa nama rahmata godhuya. Jabeenya isaatii wajjiin injifatamuu dhabuu isaatii wajjiin warra fedheef ammaasis rahmata godha. Ka fedhe immoo jabeenya isaatiin fuudhee azaaba naqaa. Alladhii ahsana jechuun rabbiin sunuu kabareeche. Kulla shay'in jechuun waa hundaa'u khalaqahu jechuun wantuma uume hundaa'u ka bareeche jemma. Wanni Rabbiin uume hundinuu bareedduudhamma. Namarraa kaasii hanqa jaldeessaatti. Na'am. Amma fakkeenyaaf jaldeessinis waluma fakkaata. Uumaan isaa tun akkatti walitti dhaabbatte ilaalimma. Jaldeessi mataan gad deebi'ee garri kun ol deebi'ee hin jiru jechuudha. Jaldeessi jaldeessuma hundinuu waluma fakkaata. Fokkataallee ta'u inni hanqa saasanitti bareeduma jechuu bargaa. Uumaa Rabbiiti. Ilma namaatis laalimmaatiis. Ilmi namaatis waluma fakkaata. Garuu immoo halluun isaa wal dhabduu malee akkasuma ammaas dhaabaa fi dhaabbanni isaa wal dhabuu malee ahsana je. Wanni hundinuu hikmaadhaan hojjetamte jechuudha. Ahsanaan kun isa akkaan bareeche jenneen fassarruu jan. Ahsana jechuun hassana jennee fassaruu qabna. Isa bareeche jenna malee ka akkaan bareeche hin jennumma. Saniifuu uumaan Rabbii hundinuu uumaa isaa ta'uu laaluudhaan tanaatiitu tanarra bareede jettee wanni hundinuu hikmaan hojjetamte jechuudha baramma. Hassana fakullul makhluuqaati hasanatun je. Uumaan Rabbii hundinuu bareedduudha. Na'am. Garuu immoo isitti hoggaa as deebitee karaa uumuu Rabbii saniini hundinuu bareedduudha malee as deebitee immoo laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim jeemma Rabbiin. Uumaa ilma namaatiitu akkaataa ilmi namaatti uumame boca ilmi namaa qabu kanaatiitu hundarra bareeda jeemma Rabbiin. Suuraan ta namaatiitu hunda caala je. Garuu immoo uumaan Rabbii hundinuu bareedduu oduma taatuu jechuudha. Ta ilma namaa immoo akkaataan itti Rabbiin ilma namaa uume sanirraa adda. Alladhii ahsana jechuun Rabbiin sunuu ka bareeche. Kulla shay'in jechuun waa hundaa'u khalaqahu jechuun wantoota uume hundaa'u ka bareeche jeen. Waqara al-jumhuuru jumhuurri baay'ee maal jedhanii qaran bakka tanatti bifatin laami khalaqahu jedhanii qaran. Khalqahu jee warri qara'ees jira jedhan. Alladhii ahsana jechuun Rabbiin sunuu ka bareeche. Kulla shay'in jechuun waa hundaa'u ka bareeche. Khalqahu jedhanii badala badalul ijtimaal goona hoggas. Khalqahu jechuun uumaa isaa ka bareeche. Wanni hundinuu uumaan isiidha bareedduudha. Hundinuu hikmaa wajji wal qabatte jechuudha. Hikmaa iccitii uumamtee qabdi. Takkalleenuu ta bareedduun ta'in hin jirtu ka uume Rabbi. Wabadaa jechuun ni eegale Rabbiin. Khalqal insaanii jechuun uumaa ilma namaa. Minxiin jechuun horofarraa eegale je. Biyyee jiituurraa eegale jechuudha. Aadam amma Rabbiin maalirraa uume? Horofarraa uume. Naam. Akkaataatti walitti fide kana baana Rabbiin. Shakli hooyi. Laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim jeemi. Shakli hoggaa laalte fakkeenya talooniitii fi tabeeladaa jette ilma namaa hoggaa fudhattee kamturra bareedduudha nuun jemme Rabbiin. Fi ahsani taqwiim je. Fasiimi. Garuu immoo wali kakkaayamuun isiidha. Harkinis harkuma, miillinis miiluma, ijji ija, gurri gurra, numa dhagaya hundinuu. Uumama irratti hundooyneeti sun. Garuu immoo ol dhaabbatuu diriiree kana dhaabbatee deemuu irratti akkana deemuu danda'u ilma namaati. Amma fakkeenyaaf lukkuu yoo fudhatte miilli lama garuu immoo ol diriirtee deemuu hin dandeessu. Isummaanuu labbaachi cabxee deemti. Ilmummaan namaatu odoo taa'u bifa san fidataa bara hoggaa dulloomimma. Waman nu'ammiru nunakkisuu fil khalqi je. Kasimi isuma duraan akka ol diriiree deemuutu wauma jallatee duuda kana keessaa jallatamma. Buloonuma tokko keessaa fuudheeti isa kana fuudhee dakat deebisamma. Keessaa namni dheeraan faan bakka dhagaa yoo seene bahuu hin danda'u laal dhidee deemu. Jaarsa tokkoon beekan gaafa dura jaarsi nama dheeraadha. Hizaabarra gadi dabeeti afaanin lafa bira dhaqee deema. Inni kun gaafa sorgoo yookiin gaafa Somaaleen Itoophiyaan lolte sanii sanduuqa xiyyitiidhaa fuusanii gaafa san sanduuqa xiyyitiitiin kufe jedhanii ni diriirsinaa jedhanii fuudhanii boolla qotanii nama isa kana sirreessutti fidan. Jaarsi dhufeetuma hoggaarra deemee qaxat godhee waan cabse cabse jaarsichuma du'e bakka lafaan kaane jiraachuun feene gaa Rabbiinis. Saniifuu niin diriisoo jettees hin diriirumma. Kun waan Rabbiin godhe malee waan ilmi namaa godhee miti. Akkasuma fuudhee ciddeebisa. Uumaa ilma namaa immoo Rabbiin jalqaba diriirsee uuma. Eegana odoo deemuu lafarra hoggaa ture akka beeyladaa sanitti gad deebi'a. Kuni hikmaadha bakka inni. Duraan beekaa si godhee eegana ammaasis wallaala si deebisaa barinni. Dhuga yeroo jalqabaa wallaala irraa dhuftee odoo deemtuu beek waa beeytee garagaltee maasiisi wallaala jalqabaa sanitti deebisa udaan nyaachuufaatti. Fasimi? Rabbi akkas nun godhin. Kuni uumaa Rabbiiti, uumaan Rabbii nama ajaa'ibsiifti. Ahsana jechuun ka irra bareeche maalirra? Maalirra bareechaa ama? Eenyu wajji compare wal godhu jirtamma? Saniifuu waan itti wajjin compare gootuutu hin jirre jechuudha. Hassana jenna jechuudha. Khalqaa ka biraa ka eenyu uumuu jirame? Lahul khalqu jenne uumaa waa uumuun ogummaa Rabbiiti malee ogummaa wantoota biraatii miti jenne. Saniifuu uumaatamtu jiraayi ta Rabbiiti wajjin wali compare goote ta Rabbii tana keessaa bareedduu goota. Saniifuu hasanaa san afaala tabdiilin gootu maalirra dhiifte jechuudha.